اشي ما هرك فوني المان رومو اكم نجاجرتو انا ريدي ادم تو وان ويا كاليسا ودا اسينيف سيني تور هر اسينيف قبدي دفيجرا انس مال نيو يتن منا مدام كيساتي كاميرا دو كاتيجرو موبايل كينن اكمت بينا كيساتو منا فينچاني منا الريبا في كنن كان فكاتنتي دوكسا دا ورابامي اكا بوست تاجرو تيليجرام رتي اسينيف هيمن تور arre akuma kalese isininje desan hundi kesanu mana madam kesan hunde kesan itu kamera doksa dan kesatu halo te duke satu dokate uje tama fakenya mana riba kesati terasi atiraftu kesati sire gubarati kamera dokato tan kamera gugudda mana kesa sono sontain kamera le dokata fakenya kamera kana dishi televisioni kesa fagalchan isinam misinar gidan tum kamera dagaru dishi fakati kamera asiyolal tu kamera asillen kamera da kulo duba kana nar gitani ila kulo endo katti kamera da bakki sinlal tam bakki tunille kamera da chu kamera le kana heddu tijira mana finchani ke sattimmo edole bakka mabrati fa ke sattu jitam ampuli imbe tani ampuli amma adisan ampuli adi burra burre ka duta kanjirtu ampuli wasan ke kamera ga tawme ampuli nis nifti kamera re sachi ke sami ora baye chu da salpamatti kameran su nijirachu jirachu dabu akami tarbu dandeenya mobile tane tan kameran kun jirachu akami tarbu dandeenya kanjiru raddi sirritti sagale isa kisini daga mutti isini appi isini fideji rechu damalfi akuma kalaisa sininje desan telegram raddi wantota aramni ademsu jirtu hunde ke sanifu himen jira mallaka miliyena irasini rabargachu jirani qama ke san kullay yero isi shauri dikatta yero isi rukulla raftan kamera doksa sani worababum tani jechu da yero heddu birri biliyena fi miliyena meqatti gara telegram gurgurama jiraychu qamni kullanni gurgurama ante kana oro jollen oromo mana madam mana biya araba jirtan hundi gesanu dirastae wantikum bai e bai e isimbar bachisa motu video kana gesatti bakenya gurupi kana gesatti akko fi argine o kana motu akka video ke mullanne kana boda o fe gachun wanta kanketi applicationi heden camera detector kajo kana bufata saving link isa si matansa akata ti bufata singer si sa chu video tana boda singer si sa halonda tartib an sin injeden tartib an sin injeden itifaya dam tanje chu fakenya kun amma camera da camera da camera nas girato gar si sa jan fakenya fiya kuni kadoksa ti miti kadoksa fakenya ta camera doksa video gabab do si si board le si nagar si sa ni akami tak ajaib rabbi kana si nagar si sa chuda camera aram ni se sa tak galji tu bakanam ni se laya do inden de nyetti galchenje chuda kana ratte amma fakenya ftuni camera da mobile ki app si nagar galche app che mo si nagar si sa kana bor si ninje era amma kallati dan si ninde mura fwan te mobile ke san camera baka camera jiru sani so itanje chu camera jiru api sambandani api cha anisini akati bandana anisini argisi ninjade yero sina kati kabdan sagale kana kenna je chuda sagale kenno tu jira ni yiti mobile tu ni yiti sagale baka camera anjuru sayo argite wat jala sei si tenda wat sagale si kana yoro akati soitun camera baka camera mana ge si yuman mage sa demda tinin kallati ma api sambandate kallati ma sa soitu yoro ati kallati sa kana soitu ni yiti je chu mobile tu mobile tu yo yite camera anjira chu beite ofeganno gota akkamitti kamera kana firra daam sinaye chuni sisin chinku danda hakkenya f kamera kana esirra daabu hindandeza akata sisin tidaabu dandeza yo dandame ifa daam sitani wanta fayedamu dasam fayedamu yo kani motu yo arab ni simbra dalaidan araba nagiya araba miskina tae kamera mana kana kese jiru akana daabat yette yero sen tunda mobile ke tin check gote dini mobile ke tin check gote ofegar non fayedam taje chuda kana hala salpa tae kanatti applicationi kana yaddo to komale mana madam ke kesat camera do isa jiru hunda yu argachu ni dandesa please chamaran ke nage zattu ofe ganno chima goda appi kana sirit fayadama hiriyo to kesani dabarsa malvi yo qam ni kesan adunya ratti namni silale wan ba e fokisi sada oso ma adunya silal dugara ummata ke ti du danda gafa marsa wasa ke ti du fe wan atbe kan gote itfakata hamileen keeni caba ufa jeesu dandeessa aaru dandeessa kanaaf kanarra of deebisuuf jette anis gorsa obboluma gorsa akka obboleetiti yaata kaadhati yaata akka waa hundaalitti si gorsu kana fudhatteetiniin itti fayyadamtaa jechuudha tartiiba ittiin gadi buufattaniifi maqaa isaa akka kanatti aanitti isinii dhiyeessa sana booda tartiiba san erga laaltanii booda akkaataa itti fayyadamtan irra deebi'een isinii hima hangasii viidiyoo
tartiibasaa kanaan itti naafufaa. Tole video kana applikeeshinii kana akkaataa itti buusnu Play Store keessa seenna. Erga Play Store seenne barreeffama hidden camera kajeu gartanii hidden camera detector kajeu kana search itti gootan bakka qalama diimadhaan isiniif sararu kana kuloo. Qalama diimadhaan isiniif sararee sen argisiisa hidden camera detect. Isa san itti barreeffattan Play Store keessan keessa achi booda search gootan jechuudha. Hin soyitan. Erga search gootanii applikeeshinii hidden camera detector kan isa jalqabarraa kana isiniif fida. Kan isa jalqabarraa kuloo kan qalama diimaa irra isiniif sarare kana isa gadi buufattanii jechuudha irratti okay gootanii install gootan kuloo bakka sarara diimaa irra isiniif gochuuf deemu kana irratti jechuudha. Isa kana irratti install gootan jechuudha akkaataa itti gadi buufattanii kuni. Akkaataa itti buufattanii install accept gootanii gadi buufattanii. Kadaabuu baay'ee si fayyada jechuudha applikeeshiniin kun accept ka jiru kana tuyitan argitaniimi gadi buufachuu qofaaf kun immootu gadi buufachuufi haala salphaa ta'een gadi buufachuufi wayifaayi kiyya dadhabaadhaan itti fakkaate anis hin buufanne waan ta'eef dura buufadheen ilaalee ture daataa itti banadha wayifaayiin kiyya dadhabaadha. Wayifaayi kiyya dadhabaadha. Applikeeshiniin kun hedduu isin barbaachisaa jechuudha. Hedduu gama kamittuu gara feete deemte laaluudhaaf kaameraan hin jira moo hin jiru salphatti siif hima. Fakkeenya kana moobaayil irratti isin argisiisuuf deeman waan ta'eef haala salphatti argachuu dandeessanii rakkoo daataa kiyyaati irraa kaka'e maalash dafee gadi buudhe kuloo naaf bu'ee jira oppin jettaniin oppin isa oppin jedhu kanatu ittan naaf bu'ee jira waan ta'eef. Hin bantanii jechuudha kaameraa keessa argitaniimi ni bantan akkaataa ittiin soquu dandeessan amma kuloo haala kanaan isinii fidee jira maneetoomeer iskaaniingi ka jiru kana tuyxan iskaan hin soyixan jechuudha akkaataa itti barbaaddan agirii ka jiru kana tuyxanii sana booda eega bifa kan isinii fidee animmoo akkamitti akka fiduu danda'u amma isin argisiisa wanno irratti fakkeenyaaf. Mobaayilii of dura naqee kaameraa minaamina of dura naqee isin argisiisa bakka mallattoo sagalee fakkaatu sanatti diimaa hin iyya jechuu bakka kaameraa yoo argite amma akkatti banaadha ittiin soyixan mana keessa deemtanii hin iyya kaameraan isin argisiisa kuloo viidiyoo kanarra laala. Maarree kaameraa keenya fakkeenya mobaayiliiwwan kana bakka takka ka'an bifa kaameraati mobaayilii lamaaf kaameraadha appilikeeshinitti kallattii maan seenna jechuu hedin kaameraa san hedin kaameraa erga seenne kuloo barreeffama reef isin argisiise san. Ka isa jalqabarraa kanatu ixan jechuudha kaameraa barbaaduudhaaf ka isa jalqabarraa amma bakka kallattiin kaameraan jiru soyna jechuudha lakkoofsa san inni inuma lakkaa'a kallattii isaa barbaanna jechuudha amma kallattii isaa fakkeenyaaf kaameraa kallattii barbaaduuf deema lakkoofsa jaliteetuma lakkaa'a kaameraan jiraachuu lakkoofsi kunis paarsantii isaa baay'ee oliin siqu amma yeroo isin wannoo jettan kaameraa irratti qabdan jechuudha sagalee bakka sagalee san soyixan. Bakka alaarmii sana fakkeenyaaf mobaayiliidha mobaayilii tanarrattis barbaada jechuu fakkeenyaaf mobaayilii tanarratti barbaada mobaayiliin garuu kaameraan isii paarsantii isii baay'ee dadhabaa waan ta'eef sagalee cimaan kennitu dadhabiin isiitirra sagalee cimaan kennitu jechuu yeroo yeroo amma diimaa ibsa laal yeroo kaameraarratti qabu diimaa ibsa yeroo diimaa ibsu kana sagalee xiit jedhu kan argaa jirtanii sagalee kana kulola kaameraan jiraachuu diimaa ibsa mallattoo diimaa akkuma isin argitanitti. Argitanii miti kaameraan immoo kan mana keessaa suni guddaa waan ta'eef sirriitti badheedha saabuu danda'a laal mallattoo diimaa argisiisa bakka kaameraatitti mallattoo diimaa kana bira sagalee xiyya sagalee iyyiinsa sagalee isaa xiit ka jiru kana akkuma argaa jirtanitti kuloo kaameraan jiraachuu kuloo yeroo kaameraa rasiisitu hin jiru jechuu maaliif kaameraan kun leensiin isaa baay'ee dadhabaa yookaan harkifataa waan ta'eef fagoodhaaf hin saabu garuu kaameraan mana keessaa sanitti. Haala baay'ee badheedha saabee isiniif himuu danda'a jechuudha irra deddeebi'ee yoo isin argisiisu isin immoo cheek godhachuudhaaf moobaayiliima keessan kan biraa qabaattan telefoona keessan akka isin irratti qabe kana kara kaameraatitti qabdanii ilaaltan kaameraan hin jiraaf hin jiru amma moobaayiliiwwan tun dhaamee jira leensiin isii dadhabaadha saniifi. Egaa hordoftoota keenya akkuma viidiyoo kanarra hubattanitti viidiyoo kana sirriitti hubattan jedheen amana viidiyoo kana. Erga hubattanii
itti fayyadamuun immoo waan keessani ani dirqama koo isiniin biraan ga'ee jira jechuudha. Jaalala isiniif qabu kanumaan isiniif ibsee jira jechuudha. Isiniif gargaaree jira jechuudha. Viidiyoo kana laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immootu wantoota rakkoo addaa yoo qabaattan ani kallattiidhaan isin gargaaruuf qophiidha. Maaliif shamara jechuun haadhatii, obboleettii, waa hunda kiyya waan ta'eef viidiyoo kanarratti waan baay'ee hubattan jedhee amanaa. Akkaataa namni ittiin wal attaallalu, akkaataa namni ittiin salphamatti qaama kee arguu danda'u argitanii jirtanii baay'ee hamaadha. Kana waan ta'eef hundi keessanuu viidiyoo kanatti fayyadamaa. Hiriyaa keessaniin piliis sheer godhaa fi ofii fayyadamtee hiriyaa kee biraan dhoongayin hin dhiisin. Gara messenjeriitiin, gama waasaappii, gama iimoo, gama feesbuukiitiin waliif daddabarsaa jechuudha. Haalichi kana fakkaataa. Amma booda irraa ofii eeggan kan jedhu abdiin qabaa. Yaada keessan immoo koomentii jalatti naaf kenna. Ani yoon badii qabaadhe naaf kolchaa. Garuu waan badii qabu natti fakkaatu waan gaarii isiniif godhe jedheen amana waan ta'eef koomentii keessanii yaada keessan kennadha. Andiree Adamtuu yeroo kamiyyuu kan keessanii fayyaa naaf da'a, fayyaan faaya.